mootummaan wayyaanee muddamaa fi raafama jabaa keessa seenuun beekamaadha. Keessumattuu gaafileen mirga biyyummaa fi abbaa qabeenyummaa ilaalchisuun mormiileen guutummaa Oromiyaatti waggoota sadiin darban irraa eegaleetti fufee jira. Mormiilee uummata Oromoo karaa maqsuuf jecha weerara daangaa Oromiyaa fi ajjeecha geggeessuun mootummaa wayyaanee akkaan jabaateera. Kun kanaan osoo jiru sirni hundeedhaan raafame kun tibba kanaan waan haaraan as ba'e. Koreen hojii raawwachiiftuu addawaawii guyyoota 17 wal ga'iidhaan erga wal bokossanii booda mana hidhaa giddugalaa maa'ikalaawii cufuu yaada jedhuun as ba'anii jiru. Kana malees hidhamtoota siyaasaa kanneen himan irratti dhiyaates ta'e kanneen dhimmi isaanii abbaa alangaadhaan jirus dubbiin isaanii addaan citee akka mana hidhaatti gadi lakkifaman kan jedhus yaada biroo ture. Kan biraa immoo waltajjii paartiilee siyaasaa biyyatti hirmaachisuu saaquu kan jedhus keessatti argamam. Koreen hojii raawwachiiftuu addawaawii yaadota asii olii fi kan biroo ilaalchisuun ibsa baasuun isaa muddamarraan kan ka'e kanneen jedhanis ni jiru. Kata'e ta'uu ammas taanaan mootummaan wayyaanee aangoo humnaan dhuunfatee jiru irraa mucucaachuu diddaaf jecha ibsa kanaan as ba'ee jira. Dhimma kana ilaalchisuun bakka bu'oota jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo hunda dubbifnee jira. Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamutti kutaa USA'tti itti gaafatamaa dhaabichaa kan ta'an Obbo Raggaasaa Oljirraatis yaada dhuunfaa isaanii nuuf kennaniiru. Adda Dimokiraatawaa Oromoo yookaan ODF'tti immoo itti gaafatamaa damee jarmiyaa fi dubbii himaa dhaabichaa Dr. Bayaan Asobaa. Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Galaasaa Dilbootiin hoogganamutti itti aanaa kan ta'an ammoo Obbo Mulugeetaa Moosisaati. Akkasumas Adda Bilisummaa Oromoo tokkoometti dubbii himaa jarmiyaa kan ta'an Dr. Qaasim Abbaanashaa fi Kallachaa Walubummaa Oromiyaatti itti gaafataman Koree Gola Alaa ammoo Obbo Tamaan Baatiiti. Bakka bu'oota jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo kanneen walduraa duubaan haala biyyattii irratti gaafannee jirra. Dr. Bayaan Asobaa akka jedhanitti haalli egeree biyyattii wayitti amma akkaan yaaddeessaadha. Biyyattiin daandii qaxxaamuraa gubbaa geettee jirti. Daddaaqama hamaa keessa seenuudhaaf qarree gubbaatti argamti. Gama tokkoon bilisummaan uummatichaa dhugoomuuf waan waqtiin dhiyaate fakkaata. Rakkoolee mootummaan wayyaanee geggeessaa jiru hatattamatti fala argatu dhabe taanaan haalli gara fuula duraa garmalee ulfaata ta'u ibsaniiru. Ani itti gaafatamaa damee jaarmayaati fi dubbii himaa aada'ooti. Tole, Dr. Bayaan hundaa dura galatoomaa isiniin jedha. Keessattuu haala yeroo ammaa kana mootummaan wayyaanee ibsa adda addaa baasetu jira. Ibsi kun guddaan irratti xiyyeeffatame ammas uummata Oromoo fi Oromiyaa miidhuu gabroomsuudha of keessaa qaba. Mi akki seenuun duratti isin jaarmeeyni keessan yeroo ammaa kana maalirra jirtu haala hegeree biyyattii irratti? Haala hegeree biyyattii haalli jiru hedduu yaachisa. Akka ta'etti hubanna. Biyyi sun daandii qaxxaamurarraa akka geessetti hubanna yookiin gara milkii fi injifannootti tarkaanfachuu jechuun gara bilisummaa uummataa, demokiraasii biyyaa, nagaa biyyaa, tokkummaa biyyaas kan qixxummaarratti dhaabbatetti ce'utti kan nama geessutu carraan jira. Kun hanqannaan ammoo gara haala hamaattis deemuun akka malu sodaan akkasii nuttis ni dhagama. Obbo Raggaasaa Oljirraa gama isaaniitiin akka nuuf himanitti mootummaan wayyaanee mana hidhaa giddugala maa'ikalaawii cufuuf murteessuun isaa hundeedhaan gaaffii uummataa deebisuu hin fakkaatu. Sababa garaagaraatiin waggoota 26 oliif saba keenyaa achitti dararaa kan tureef mootummaan kun seeratti dhiyaachuu qaba jedhan. Jalqaba irratti Obbo Raggaasaa Oljirraa, jaarmee Adda Bilisummaa Oromoo keessatti gaheen keessan maali? Gaheen koo kutaa chaapterii Yuunaayitid Isteetsi keessatti itti gaafatamaadha. Akkasumas dirqamoota adda addaa nan qaba. Tole, egaa kallattiidhaan gara gaaffii kiyyaatti ce'uudhaa fi yeroo ammaa kanatti koreen hojii raawwachiiftuu addawaawiidha. Waa hedduu ibsaa gara garaa kan wal dha'us baasanii jiru. Fakkeenyaaf mana hidhaa maa'ikalaawii cufuu akkasumas hidhamtoota siyaasaa baasuu kan jedhuu fi kanneen birooti. Yoo gara hidhaa mana hidhaa maa'ikalaawiitti deebine kanaan dura waggoota 26 olii fi uummata Oromoos ta'ee saboota biroo achi keessatti dararaa ture. Har'a cufuun maa barbaachise? Maal jettu kanarratti dhaabni keessan kana akkamitti ilaala? Gaaffii gaariidha. Kaduraa akka hubannaa kootti walumaa galatti akkan ofii kootiin xaleettan dubbachuudhaa barbaada. Dhaabni kanarratti dhaabbii mataa isaatii fudhateera. Ibsas baaseera Bilisummaa Oromoo mana hidhaa tokko duwwaa cufuuni furmaata rakkoo uummati Oromoo fi uummati biyya Itoophiyaa guutummaatti gaafataa jiru miti kan jedhu dhaabbii isaa ibsateera Bilisummaa Oromoo. Akka miseensa dhaabichaatti dhaabbii kana wajjin jedhamis waliin gala. Manni hidhaa wayita ammaa cufamuuf karoorfamuun isaa waan dinqisiisuu miti kan jedhan ammoo Obbo Mulugeetaa Moosisaati.
Tolega obo mulugeta mosisa itta ana dablisuma oromo obo galasa dilbotin durfamu ifsana kenu galatoma halle ni zarratti singafachu barbadu waye motuman wayane da diena kana ifsa gara gara base kana ratti kesatu manhida maikalawi akakufamu kanjiru fi akasuma sidamtoni siyasa akagallati faman kanem broti si kaptile gara gara kasani jiru isa kana garmeni kesana kamitilala malto isinitti agama kana ratti wan takasi kuni ramma kana ti bawunsa wan ginti sisumiti to kofa wajanin kaabdi adda tabacha katurte amas tabacha katirtu mulis jero walgayin sana gubbaratti wanti san basani wani oji kana dura derde lalani wanti san basani o akkagari tiolallane to kofa ummato romorra wangagyesa troni fi adjecha fi sanich akkasuma simmo dara adda itta mirga dalota abummaasa kan isaabaani sanaafi isa mangaafan dubbiin afaamee fatani ibsa baasuu miti kan jedhan Dr. Qaasim Abbaanashaa gaafileen ummata oromoo mirga abbaa biyyummaa fi abbaa qabeenyummaatiin gaafileen kun haga bu'uura irraa deebiin argatinitti biyyattii keessatti formaanni waraanni dhufa jechuu rakkisaadha jedhan dura durso Dr. Qaasim Abbaanashaa ibsanaa kennuuf galatoomaa jaarmaa keessanitti ga'een keessan maali? Ani dubbataa jaarmaa. Tole yeroo ammaa kanatti keessattuu mootummaan wayyaaneedha maakalaawii cufuudha akkasumas ibsa gara garaa baasee jira. Kanarratti ammoo jaarmeen keessan maal jedha akkamitti xiinxalachuus hin kan? Obbo Usmaan carraa kana nu kennuuf isinii fi miidiyaan OMN illee hedduu galatoomaa jedha. Dubbiin dubbii ibsa baasuu yookaan mana hidhaa cufuu miti. Ibsa ibsame keessatti mana hidhaa kadargiin uummata ittiin dararaa ture cufneerra jedha. Dhugaan san irraa ka fagaatte uummata kadararaa ture mootummaa kana caalaa seenaa biyya saniitti ittiin jiru. Ajjeesee hidhee garafee ammallee isa taphata. Dubbii mana hidhaa cufuu yookaan ibsa baasuu otoo hin taane dubbii bu'uuraan gaafiin uummanni gaafataaru gaafii mirgaa gaafataara gaafii abbaa biyyummaa gaafataara gaafii kana bu'uuraan deebuu qaba. Obbo Tamaan Baatii gama isaaniitiin akka jedhanitti mootummaan wayyaanee ija cufachuun uummata Oromoo irratti lola labsee jiram. Ibsi koree hojii raawwachiiftuu adda waawii dhiyeenna baasee kan tuutnii TPLF qopheessaniidha jedhan. Itti gaafatama koree golaarra kawaa'o. Tole obbo Tamaam yeroo ammaa kanatti mootummaa wayyaaneedhaa ifatti labsatee labsii keessattuu uummata Oromoo irratti miidhaa qabsiisuu gama waraanaatiin socho'aa jira. Sochiilee uummata qalbii hawwatuuf jecha mana hidhaa maayikalaawii cufaa jiraa jedha. Hagam takka wanni kun fudhatama qabaa dhuguma gaafii uummataatis ni deebisa gochaa nama mootummaa wayyaaneetti jiru kan akka jarma keessanitti akkamitti ilaaltu? Akka dhaaba keenyaatti ilaalchi nu qabnu mootummaa. Wayyaanee uummata Oromooti irratti lola ifaa labsee jira. Wanti amma maakalaawiin cufnaa hidhamtoota gadi dhiifnaa jedhanii labsan kuni tokkoffaa murtiin kuni murtii adawaawwiin murteesse miti murtii TPLF maqaletti marii guyyaa 37 godhe irratti murteesse labsa immoo yoo baasu maqaa adawaawwitiin baase hidhamtoota gadi sun waan gaariidha jennee fudhanna yoo dhugaa ka ta'u taate jechuudha. Biyyattiin jeequmsaa fi hokkaraa hamaa keessa osoo hin seenin dura formaata itti kennuun yeroon amma kan jedhan ammoo Dr. Bayaana Sobaatiin itti dabaluun sirna dimokiraasii dhugaa dhugoomsuuf karaa danda'ame maraan itti hojjechaa irra jedhan dhimma cufamiinsa mana hidhaa maayikalaawii yoo gaafataman Dr. Bayaan akkas jechuun dubbataniiru. Kana keessatti hamma danda'ametti odoo uummata irrattis qabeenya irrattis biyya irrattis gaagamatti hin dhaqin jeequmsa guddaa biyyi keessa jirtu kana karaa bilisummaa uummataa karaa sirna heeraan bulmaataa karaa demokiraasii cehuudhaan faayidaan uummatoota Itoophiyaa keessa jiru karaa itti hundaa itti eegamutti akka xumuramu akka injifannoon xumuramu karaa dandeenyu hundaan jibbaata godhaa jirra. Eggama birootiin ammoo manni hidhaa maayikalaawii cufuuf murteeffamuusaa hidhamtoonnis ni ba'an jedhamee ibsi ba'uun isaa dhuguma gaafii uummata deebiif ta'a jettanii yaaddu isin akka jaarma keessanitti Dr. Bayaan? Tokkoffaa akka dubbiitti kun dubbii gaariidha. Good news jennaan jechuudha. Hidhamtoota siyaasaa laalchisee jalqabamaayyuu namni yaada siyaasaa qabuun imaammata siyaasaa hordofuun hidhamuun sirrii miti. Hidhamtoonni siyaasaa mana hidhaa kana guutan harki guddaan Oromoodha. Oromoon tanis hedduu jiru. Hidhamtoonni siyaasaa kun haal dura tokko malee akka gallakkifaman barbaannaa. Waadaan seename
gaariidha waadaan sun akka hojiirra oolu barbaanna gaafanna hawwina jechuudha. Kani maakalaawii ilaalchisee maakalaawiin suni asxaa dararaadha torture ummata namootarra siyaasaa hordofaniif mootummaa kanaan waan mormaniif bakka itti raawwatame ammaa kana qofaa miti gaafa dargillee ammallee iddoo itti namoonni hedduun torture ta'aniidha. Akka yaada keenyatti torchariin nama dararuun guutumatti dhaabbatu qaba. Lammata namni siyaasaadhaaf hidhamee torchar ta'uun qabu sababuma ta'eefu nama torchar gochuun heera addunyaarraa ala heera mirga namoomaarraa ala kanaaf mana asxaa torchariidhaa dararaa namaarraa gahuu ta'e sun ni cufama jechuusanis akka oduu gaariitti fudhanne. Kana cufuu qofaa miti lammata illee akka nama torchar gochuun dararuun biyyi san keessatti ittiin deebi'amne ta'uu qabaa ejjennoo jiru qabna jechuudha. Akka jecha obbo Raggaasaatti dhiibbaa addunyaan mootummaa wayyaanee irratti geggeessaa jirtuun mootummichi osoo jalanni dhiibame wantoota tokko tokko jijjiiraa waan jiru fakkaata. Kan biraa ammoo mormii ummanni Oromoo guutummaa biyyattiitti geggeessaa jiru sirnicha hudhee waan jiruuf mootummichi muddama jabaa keessa seenu argineerra jedhan. Taduraa addawaabiin mootummaan wayyaanee walumaa galattuu hidhamtoota siyaasaa ni qaba jedhee alatti irratti addunyaatti bahee of saaxiluunsa. Yeroo jalqabaatii fi baroota dheeraadhaaf hidhamtootti siyaasaa hin jiran kan jedhu akka inni falmaa ture. Inni kun dhiibbaan irra ga'ee akka isaan addunyaatti gabba'anii waan kana admiit godhaniif kan isaan dhiibee qabsoo uummata Oromoo, qabsoo qeerroo bilisummaa Oromoo fi uummata Oromoo waliigalaati. Kun bu'aa qabsoo uummata Oromooti jedhee kan fudhatanii. Kanaaf qabsoon uummati keenya biyya keessatti gochaa jiru karaa sirriirra jira, daandii sirriirra jira. Kan mallattoo isaa argaa jira uummati keenya. Gam tokkoon isaa kana. Tibba kana mootummaan wayyaanee mana hidhaa jiddugala maayikalaawii hin cufaa jedhu malee gara biraatiin maayikalaawii 100 oltuu biyyattii keessatti argama kan jedhan obbo Mulugeetaadha. Bifa biraatiin mana hidhaa gara muuzeemitti jijjiirra kan jedhamu kun manni hidhaa Itoophiyaa keessa Oromiyaa keessa keessumattuu hedduudha. Maayikalaawii Duwwaa miti. Maayikalaawiin yoo cufame maayikalaawiin 100 kan wayyaaneen banattee lafa jala mana adda addaatti fiillaa adda addaatti uummata keenya isaa ajjeesaa torsii gochisiisaa kan turte ammallee kan itti jirtu waan ta'eef maayikalaawiin cufamuunsaa waan uummata Oromoo irra gahu hidhaa uummata Oromoo irra gaggeeffamaa jiru heerichaa fi waan adda addaa kan dhaabuu miti. Kuni hundee jijjiirsaas ta'uu hin danda'u. Gaafilee uummanni Oromoo gaafataa jiruuf mootummaan wayyaanee deebii itti kennuuf waan gahumsa qabu hin fakkaatu kan jedhan ammoo Dr. Qaasim Abbaanashaatiin wayita uummanni keenya haala gaddisiisaa ta'een ajjeefamaa jirutti cal'ifne hin ilaallu jedhan. Nuti akka jaaramaatitti gaafii kana mootummaan kun deebisuufillee humnallee ittiin qabu fedhiillee ittiin qabu jennee ilaalla. Akka ibsa kana baasanii fi labsa garaagaraa wawwaasa garaagaraa godhaa jiran kana mootummaan kun ofiin jaalatee osoo hin taane qabsoo uummanni keenya keessattuu qeerroon itti ciccitee dhiinni itti dhangala'ee lubbuun namaa hedduu itti badee qabeenyi itti badee kuun itti dararamee kuun itti dhamee godhaarutu kanaan ga'ee uummanni keenya ammallee qabsoo kanarra jabaachoo qabaa kan jennu qabna. Nuti gama keenyaan akka jaarmaatitti haganuu danda'ameen akka gochi kun ariifatu akka qabsoon kun karaa qabatuu fi gaafiin bu'uuraa gaafiin uummata keenyaa deemuu fi waan nurraa eegamu dhibbaa dhibbatti illee gochuu baannu godhaarra jennee amanna. Manni hidhaa maayikalaawii ganda lammiileen keenyaa haala gaddisiisaa ta'een itti mirgi isaanii sarbameedha kan jedhan obbo Tamaan Baatii ammaaf mana hidhaa san cufnee jedhan malee kan kana caaluu qopheeffatanii jiru. Gaafiin saba keenyaa hunda irraa deebii argachuu qaba erga jedhanii booda mootummaan wayyaanee gaafilee kana deebisuuf qophiin fakkaatu jedhan. Maayikalaawiin zamana isaanii yeroo isaanii waggaa 26 dabre kana keessa bakka dhiirri itti kolaafamtu bakka dhiirti kolaafamtee mana hidhaati yoo baatu mana ofiitti itti galuu lagattee biyyaa baddu alif namni yoo kolaa'e dhiirummaan isaa badee akkaataan inni manatti galuun hin jiru manaan qabu jechuudha. Hagas jireenna namaa itti balleessan. Har'a dhiibamanii qabsoon uummataa hudhee qabnaan ibidda nutti qabate kana kanaan ofirraa dhaamsinaa jedhanii maqaa maayikalaawii jedhu kana hin cufnaa kana hidhaa maayikalaawii hin cufna jedhu
mana ma akalawi yo cufan kabira kalakofsanin bekamne finfinne keessa mana itti torture nama godan torture chamberi adda adda safe house adda adda bakka adda adda ti qabawan tayef kuni fakkeessaadha gaafi ummataati sin deebisu gaafin ummata oromo abba gaafi abba biyyummaati abba biyya taruudha oromoon ka barbaadu biyya ofiit irratti abba biyya ta'u qabeenna isaat irratti abba ta'udha gaafin isaa wanti sanii asitti deebi'u hundi gaafii oromoo guutuu guututti deebisuu hin danda'u ka jedhu qabna akka dhaaba kennatti. Ibsa koree giraawwachiiftuu adda wabiirraa dhiyaate keessaa kan biraa dhimma paartilee mormituu affeeruu kan jedhudha. Kanarratti Dr. Bahaan gaafadhee gama isaaniitiin yoo deebisan jaarmeen isaanii durumaa karaa nagaan mirga sabichaa dhugoomsuuf karooraa qabaachaa ture. Mootummaan wayyaanee yoo mormii uummatichaatiin hacuucamu paartilee mormitootaaf waltajjii banaanan qopheessaa jedhaa tureera. Dhugumaa karaa nagaan jaarmiyaalee maraaf waltajjii kan saaqu yoo ta'e gama keenyaan qophiidha jedhan. Gama birootiin waa'ee paartilee mormitootaa yookaan oppoozishin paartiidhaaf waltajjiin saaqnaa kan jedhutu ibsa kana keessa jira. Addawaawii yoo ibsa kana baasu yeroo kana jennu immoo jaarmeen ODF gara biyyaatti galee karaa mirgaatiin qabsaa'uudhaaf kan jedhu akeeka keessan bu'uurumarraa jalqabaa ture. Yeroo kanatti ammoo waamichi kun yoo dhiyaate galuudhaaf gama keessaniin paartii san irratti hirmaattanii biyyattii san gara fuula duraatti geggeessuudhaaf qophiidha jaarmeen keessan kanarratti yaada akkam qaba. Gaaffii lama duratti gaafattee lachuun deebisata duraa. Waamichi mootummaan jaarmoota mormitootaa siyaasaa wajjin nan godhaa jee kun illee oduu gaariidha. Good news jennaan jechuudha. Ejjennoon keenya yeroo hundaa'u yeroo deddeebine addunyaas mootummaa Itoophiyaatis uummata Oromootis uummatoota Itoophiyaatis hunda beeksisaa kan turre rakkoon biyya san qabattee jirtu konferansii bal'aa hunda ammate kan jaarmoonni tokkolleen keessaan hafne ka hunda ammatte jaarmoonni siyaasaa hundi kan irratti argaman konferansiin nagaaf araaraa taheeti karaa dimokiraasii cehuu danda'amaa ejjennoo jiru qabna. Kanaaf yaamichi godhamee ejjennoo keenyaa wajji kan deemu baay'ee deeggarra. Garuu kunillee waadaadha. Waadaan kun akka hojiirra ooluu barbaanna. Yeroo hojiirra oolees daayaloogiin mootummaan mariin mootummaan mormitoota wajjin godhu ammallee ka hunda ammate ta'uu qaba jenna. Jaarmaan siyaasaa tokko yoo fedhii ofiitiin murtii ofiitiin marii akkanaa keessaa haa baasu hambisu malee mootummaan mariif jaarmoota siyaasaa yaamuu garii yaamee garii hambisu hin qabu jenna. Mariin hundi ammate ta'uun biyya saniif nagaa biyya saniitiif wal hubannoo fiduudhaaf araara fiduudhaaf mootummaa uummataan filamellee ijaaruudhaaf waan nama gargaaruuf kana ni deeggarra. Karaa biraatiin gaafin lammataa na gaafatte yoo haalli kun qindaa'e adda dimokiraataa Oromoo biyyatti galee uummata Oromoo keessa taa'ee biyya teenye keessa teenyee qabsoo siyaasaa deebisuudhaaf qophiidha ka jette nuti duruu qophii turre jalqabumarraa yeroo akka jaarmaa siyaasatti ijaaramnu biyya keessa taa'anii qabsaa'utu sirriidha. Milkii fidaa jennee amannee turre haalli kun yoo aanje'e ammallee adda dimokiraataa Oromoo biyya keessa deebi'ee uummata keenya keessa jiraannee uummata keenyaa wajjin qabsaa'uudhaaf qophiidha. Mana hidhaa jidduu galaa maa'ee kalaawii cufuun furmaata hin ta'u kan jedhan obbo Raggaasaan dura hojiirra ooluu kan qabu mirgaa uummatootaa qixa sirrii ta'een kabaju seeraa fi heeratti buluu dararamiinsa hammeenyaa uummatarraa dhaabutu furmaata jabaadha. Inumayyuu maakalaawii dhibboota lakkaawaman kan bakki isaanii hin beekamnetu jira. Mana hidhaa sana cufuutu hin ta'iin silaa akka ta'uun itti ture torture nama dararuun nama rakkisuun nama reebuun nama ajjeesuun akka sirnaatti akka poolisiitti hambisuudha malee mana hidhaa tokkicha cufuun furmaata miti. Kun gaaffii uummataa walumaa galatti waan deebisu miti. Achirraa dhufa geessanii mana hidhaa dabaraa sana caalaa. Bal'aa ta'e hojjetataa akka jiran ifaadha. Mana hidhaa tokko cufanii kan biraa ijaaruun oomaa hiikaa hin qabu. Kanaaf uummati Oromoos ta'ee uummati walumaa galatti uummata biyya sana keessa jiru isa kana dhiibbaa mootummicharraan ga'aa jiru kan akka injifannootti fudhatee hanga dhumaatti sirna kana fonqolchuudhaaf qabsoosaatti fufuudha qaba. Gama kanaan ilaalani. Waa'ee hidhamtoota siyaasaa mana hidhaatii baasuu kan jedhu irrattis obbo Mulugeetaan yaada yoo kennan. Kan biraa. Mana hidhaati namoota hiikne kan jedhamu kun gaarii qabsoo mata keenyaatiin qabsoo sochii manni gochaa jiruun kan namoota mana hidhaa jiranii barbaachisaadha. Durumayyuu hidhamuun irra hin turre. Akkuma heeraa seera biyya sanaa keessattuu dursee hidhamuun irra hin turre. Akkuma heeraa seera biyya sana keessa irratti hundaa'anii nageenyaan waan heerri seerri biyya sanaa hayyamu irratti hundaa'anii mirga
sabasani mirgasani gafacha turani kanafi hidamun indrantur duruma dofteyu hidamun indrantur hidamun sayu hidamun sani herasi hera motumachi lafakawati al wante edi ammatti kana attakadi tokottiyo immatti bahamu al yalani kuni harayani katisani borudeditu yebsani hidawa hidwan danda anifi yo masisani ti worri kaman bayet gamanna ikamusani wali mitinde bayet sedit buddakanna Ummanni Oromoo haala gaddisiisaa ta'een biyyuma isaarratti mootummaa wayyaaniitiin wayita dararamaa jiru kanatti jarmeeyni keessan maal hojjechaa ragaafii jedhuuf Dr. Qaasim yoo deebisan. Waan tokko tokko gochaa jirraa naan jettan yeroo ummanni Oromoo haala kanaan dhumaa jiru daangaan Oromiyaa weeraramiinsi itti fufu ajjeechaan bal'inaan geggeeffamu. Yeroo mootummaan wayyaaneedhaa uf haaromsee jalaaga gubbaatti haaromsaan biyya tanammas deebi'ee dhiitee bulcha jedhee wixxifachaa jirutti isin akka jarmee siyaasaatti maal gochaa jirtu? Qabatamatti wanni isin hojjechaa jirtan maali? Listii akkasitti akka lama kana sadii jechuun haala hedduuf nama dhiba. Akkuma jedhee waan nurraa eegamu dhibbaa dhibbattillee gochaa irra jechuun nama haa dhibu. Ammoo waan qabsoo kanaaf tumsa ta'u uummata keessatti uummata hojiin waan gochaa irratti jira. Asirratti kana jechuun obbo Usmaan akkuma beektu nama dhiba. Garuu waan silaa nurraa eegamu humna nurraa eegamuun akka jaarma tokkootitti ittisa ifaa ta'ee uummata keenyaa gochaarra jechuun nama haa dhibu malee waan haala saniif aanjessu wanni godhaarru hin jirama. Kana amma asirratti kana jechuun dhiba. Yeroo yeroon isaa himtutti himuun hin danda'ama jechuumaas. Duuchaan ummanni Oromoo badii tokko malee dhumaa jira. Gaafileen saba keenyaa deebii dhabeera. Deebiin mootummaa wayyaanee irraa kennamaa jiru hidhaa ajjeecha dararamiinsaa fi weerara daangaa Oromiyaa bal'inaan geggeessuudha. Jarameen isaanii maal hojjechaa jira jedhee kan gaafadhe ammoo obbo Tamaan Baatii gama isaaniitiin akkas jedhan. Obbo Tamaami, kanumaan wal qabate yeroo ummanni Oromoo akkanatti miidhamu ajjeefamu haala gaddisiisaa ta'een biyyuma isaa irratti dararamu keessattuu ammoo wal hubannaan uummata Oromoo keessattuu biyya keessaa fi alaa wal hubannaa cimaa irra ga'ee jiru kanatti isin jaarmiyaaleen siyaasaa maal gochaa jirtu? Agammaatti uummata kana hoo dhumaatii irraa baraaruudhaaf wanni isin gootan maal tura? Dhaabotiin Oromoo akka silaa barbaadamutti akka ummanni keenya gaafachaa jirutti gaafii uummata keennaa lallaba uummata keennaa dhaga'anii gara tokkummaatitti deemuun hir'ina qaba. Haa ta'u garuu akka dhaaba keennatti kallachi warabummaa Oromiyaa, addi tokkummaa bilisummaa Oromiyaa fi addi tokkummaa dimokiraatummaa walabummaa dimokiraasummaa Oromiyaa atabaa ofii fiidi ofii kawaa'oon lallaba uummata keennaa kana dhageenne ofitti fudhanne waliigallee tokkummaadhaan diina kana ofirraa kaasuudhaaf tokkummaa uumannee jirra. Dhaabotii biraatiitis waliin haasa'aa turre ammallee ka waliin haasa'aa jiru hin jiru. Weerara daangaan uummata keenyarratti godhamaa jiru kana dura dhaabachuun walumaa gala rakkoo uummata Oromootti furmaata barbaaduun barbaachisaadha jennee amanna. Akka dhaaba keennaatti carraaqqiin godhamaa jiru hin jira. Milkiin argame immoo haga silaa barbaadamu miti. Of durallee kan irratti hojjennu ta'a. Qaamaanis qalbiinis uummata keenya biraa fagaannee hin jirru jechuma barbaadeetti. Rakkoo uummata keenyaa irratti raawwatamaa jiru bira dhaabbachuu irraa takka duubatti hin deebine kan jedhan Dr. Bayaan cunqursaa saba keenyaa addunyaatti ibsuudhaaf hojjechaa turre ammasitti jirra. Uummata Oromoo biyya keessa dhumaa jiru weeraramiinsa daangaa Oromiyaa lammiileen keenya naannoo Somaalee irraa gara 1600 ol ta'an buqqa'anii Oromiyaatti deebifamu. Kanaan wal qabatee rakkooleen dararaan garaagaraa deemaa jira. Ammas ibsa mootummaa wayyaanee irraa akka hubatamaa jirutti Oromiyaan ammas humna waraanaatiin akka bultu komaandi poostiin labsamee labsii yeroo muddamaatiin akka waraanni qofti dhiitee biyyattiisan bulchu akka biyyattiin bututtu harka isaaniitti akka deebitu kan jedhamutu shakkamaa jira. Kanaan wal qabatee jarmiyaaleen siyaasaa akka keessanii kun yoo waan biraallee gochuu dadhabe addunyaa biyyoota alaa kanatti iyyuu karaa dippiloomaasii uumanii mirga dhala namaatti iyyuun barbaachisaa ta'ee mul'ata. Kana keessa jarmeeyni keessa maal gochaa jira? Waanuma ammaati jette kan hojjetaa turre ammallee hojjetaa jirra kama kanaan. Rakkoo uummata keenya irra ga'u bira dhaabbachuurraaf duuba deebineen beeknu addunyaanis dhaabbatoonni adda adda. Dhaabbatoonni mootummaa hin ta'in kan addunyaa kana keessa jiran hundi haala biyya keenya keessa deemaa jiru
rakkoo mata keenyarra gahaa jiru yaada furmaataa wajjin dhiheessuu irraa fi duuba deebinee hin jirru. Ammallee salma hojjetaa jirra. Hariiroo cimaa qabnaa. Hojii akkasii ammallee hin dhaabne itti fufaa jirra. Adda Dimokiraatawaa Oromoo yookaan ODFitti dubbii himaa fi akkasumas itti gaafataman jarmaa Dr. Bayaan Asoobaa hedduu galatooma. Dhimmi paartiilee mormituu hirmaachisuu kan jedhu immoo dhugaan fakkaatu kan jedhan obbo Raggaasaan haga seerri farra shoror keessummaa hin kaafamnetti mormitoota affeeruun qoosa fakkaata jechuun dubbataniiru. Gama birootiin ammoo jaarmiyaalee siyaasaas ta'ee paartiilee mormitootaa fi waltajjii banaa ta'e tokko nan qopheessaa kan jedhu ibsa kana keessatti hubanneerra. Kanarratti ammoo jaarmii ni keessan maal jedhaa yoo ibsi kun yookaan jaarmiyaalee siyaasaa affeeruun dhugaa ta'ee mul'ate jaarmiin keessanoo irraa qooda fudhachuudhaaf haala akkamirra jira qophii akkam qabdu? Inni kunis waan amaleeffatan sababii ta'eef jaarmiyaa siyaasaa mormitoota yeroo jedhanii gariin isaanii warra ofiin bittilan sababii ta'eef ammallee jaarmiyaa mormitoota yookaan jaarmiyaa siyaasaa kanneen isaan morman affeeranii waliin dubbatanii nagaa buusuudhaaf isa jedhu sana yoo ibsa baasu ta'ee dura anti-terrorism law isa jedhu sana isa kaasuutu itti jira. Anti-terrorism law dhaani jaarmiyooti abaluu shoror keessaadha jaarmiyaan kun shoror keessaadha kun amanamaadha ka jedhu lamatti kaategoraayil godhatanii lafa sababii qabanii fi isa kanarraa nuti amantaas hin qabnu ibsi kunis ibsa sobaati. Eenyuyyuu hidhamee dararamuu hin qabu. Haa ta'u garuu hidhamtoota siyaasaa yeroo jedhan yookaanis immoo hoogganoota siyaasaa warra hidhaman jedhu immoo yoo arkiteekta ta'ee ibsa kana yeroo sagal yeroo kutan ediit godhaniiru. Abbaan barbaade seenee ediit godhee akka haaraatti maxxansaa jechuudha. Inni kun ibsa sobaa ta'uusaa agarsiisa. Hidhamtoota siyaasaa warra jedhan kanas isaanumattu biffaa hin godhatu. Eenyutti hidhamaa siyaasaadhaa? Eenyutti hidhamaa siyaasaa miti isa jedhu? Abbaa barbaadani nama hidhan tokko nama siyaasaan hidhame namni irra caalaan siyaasaan hidhame biyya sana keessatti. Garuu kanneen baasuu barbaadanii abaluun hidhamaa siyaasaa irra jedhanii baasuu danda'u. Kanneen immoo baasuu hin barbaadne lakkii abaluun yakka akkasii hojjete yookaan hin hate yookaan nama ajjeese yookaan kana godhe jedhanii kan tolfatus isaanuma sababii ta'eef hidhamtoota siyaasaa baasan ni jedhu. Jaarmiyoota mormitoota waliin haasofne ni jedhu feek waan sobaati. Paartiilee mormitootaa waliin dubbannaa kan jedhamu waan hojii irra oluun fakkaatu kan jedhan ammoo obbo Mulugeetaa Moosisaatiin gaaffiin saba keenyaa barcuma qoodachuu osoo hin taane bilisummaa dhugaa dhugoomsu gaaffii abbaa biyyummaa fi abbaa qabeenyummaa deebisuutu falam. Garuu mootummaan wayyaanee gaaffilee kana kallattiin deebisuu dhiisee gubbaa diddibaa jira. Tooftaan amma mootummaan wayyaaneetti jiru kun jijjiirsaa quyyisaati jedhan. Qabxiin biraama ibsi biroo kan mootummaa wayyaanee irraa ba'e waa'ee paartii mormitootaa hirmaachisuu kan jedhu kanarrattoo ejjennoon dhaaba keessanii maal fakkaata? Paartoleen isaan dubbatan kun paartolee isa kan akka ta'ee cifaa miti tokko kana. Yammata immoo iyyuu paartoleen jiran kun akka jaarmiyaa keenyaatti akka dhaaba keenyaatti akka laalcha keenyaatti deebii uummanni keenya gaafachaa jiru kan hundee ta'e sanaaf deebii ta'uu hin danda'u. Mootummaa sirna mootummaan kun lafa kaa'etti sirna poolitikaa mootummaan kun lafa kaa'e sana keessatti barcuma qoodachuudhaaf miti kan qabsoo gochaa jirru miti akka jaarmiyaa tokkootti. Sanaaf otoo hin taane gaafiin uummata keenyaa gaafii bilisummaati. Gaafii abbaa biyyummaati. Gaafii sanaaf deebiin argamutu irra jira. Amma deebiin sun argamutti uummanni waan umurii ofii dheeressuudhaaf wayyaaneen bifa adda addaatiin amma immoo mootummaa cimsaa jechuudhaan bifa adda addaatiin ammallee seentarii aangoo siyaasaa qabattee ammallee itti fufuudhaaf sagantaa kana saganteeffachuun deebii uummata keenyaas hin ta'u gaafii uummata keenyaas miti. Uummanni keenya jechaa kan jiru jijjiirsa hundee bilisummaata argachuudha. Bilisummaata argachuu abbaa biyyaa ta'uu gara fuulduraatti waan isa barbaachisu ofii isaatii karaa siyaasaa, karaa poolitikaa, karaa hawaasaa, karaa dinagdee, karaa hundumaa ofii isaatii murteessuu danda'u irra jira kan jedhu sadarkaan sun amma hin gahaannetti deebii uummata keenyaa ta'uu hin danda'u. Kuni jijjiirsaa quyyisaati. Kuni jijjiirsaa gara fuulduraatti waggaa 25 isa aaraatiin immoo humna aaraa dabalattee gara fuulduraatti biyya sana qabattee umurii ishii dheeressuudhaaf kan qophaa'e malee kuni warri immoo kana jedhanis umuriidhuma jaarmiyaa sanaa mootummaa sanaa dheeressuudhaaf yaada akkasii kan qopheessan malee hundeetti gaafii uummataa kan deebisu akka hin taanedha kan gara keenyaan ilaalaa jiru. Paartiilee mormituu affeeruu yaada jedhu irrattis jaarmeen isaanii maal jedha gaaffii jedhuuf Dr. Qaasim akka itti aanutti deebisaniiru.
akka dhiheenna kana ibsa mootummaa wayyaana irraa arginetti jaarmiyaalee siyaasaa dirree waltajjii tokko hin saaqaa, paartiilee siyaasaatis ni mari'achiisaa kan jedhu wantoota akkas akkasii kan wixxifatu argaa jira. Gama kanaanoo maal jettu isinii jaarmeen inni affeeru kamii? Isinoo affeerraan kun yoo dhiyaate akka jaarmaatti qooda irraa fudhattu laata? Eennuun affeeraa eennuun hin affeerre ka jedhu sanii jaarmama santuu mootummaa kana suhima. Mootummaan kunii yeroo hudhamu yeroo uummanni keenya haada isatti godhu haada kana ofirraa furuu fi yeroo duraatii isaatii miti jaarmoota garagaraa hin affeerre jechuun tattaaffii garagaraa soba garagaraa mala kana keessaa ba'uun mara yeroo baay'ee godhatumaan ture as keessaa deebi'ee.